Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii Mastuu Tooftaa hundi keessan kan biyya keessas kan biyya ambaa keessa jirtanis nageenyi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha. Akkasumas nagaa jirtu, ani nagaa kooti, galata Rabbii. Kan biyya ambaa keessa jirtanis, kan biyya ambaa biyya keessan keessa jirtanis, akkasumas immoo hordoftoonni maatii Mastuu Tooftaa kan hundi keessanuu kan biyya ambaatis kan biyya keessan keessa jirtanis nagaa jirtu, ani nagaa kooti, galata Waaqayyo isiniin jechuu jaaladha. Akkasumas immoo Mastuu maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin hafu. Har'a Mastuun wanti ishiin qabattee dhuftee ka maal isinitti maree mushurraan ta'aa jira. Sargii nu yaamin immoo kophaa horumtaadhaan hin jedhina. Sargii koo immoo sina yaama qalliin hin jiru. Sababa saniif garuu immoo kanumatti mee mushurraa bareedduun ta'a jedhee tanan maal gizmoo hunda kushiinaa madaamii hojjetee nyaa'e haala kana ka mee aadaa mushurraa durii yaa deebisnu. Aadaa mushurraa durii haala kanaan hooruma deemtii. Kanatti shafaffanattee namaatu ishee argaa. Haala kanaan deemuun fedha yoo deemtu haala kana lafa laalaa akkanatti deemti. Aadaa mushurraa ammaa garuu akkasii akkasii miti. Aadaa mushurraa ammaa wanti takka mataarra hin jiru. Duwwaa qullaa jechuudha. Mataa isheetitti uffattu duwwaa jechuudha fakkeenyaaf fi ala wanni amma hin jiru jechuudha. Goboowwan matakaayyuu gubbaarratti uffachuun akkasii isin jechuu jaaladha. Maaliif akkana jettee jechuun keessan hin hafu. Naan hawwikaa haga oomin biyya ambaa keessa taa'are kun silaa galee biyya koo keessatti sargii diggifachaa hin jiru. Lammatallee yoo ta'e. Lammatallee yoo ta'e akkasii isin jechuu jaaladha. Hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Mastuu taatan hundi keessanuu ilaalaa kun haati Mastuu har'a haala kanaan mushurraa ta'uu barbaaddee jirti. Mushurraa ta'uu barbaaddee jirti. Maal jettu mee isin? Akkasii isin jechuu jaaladha. Fustaanni kun birrii biyya kanaatiin birrii gara birrii waggaa tokkootiin bitame. Naxalaan kun bichaanoo birrii biyya kanaa birrii ji'a shaniitiin bitame sarguma har'aatiif jecha jechuudha. Sababa saniif isin immoo maal jetture? Koongiraa jedhu maal jedhu jechuudha, akkamii meeqoo akkasii ka akkanatti horumuu mati moo akkam godhuu haala biyya irraanfadhee jedhaan maali aadaa biyya kiyyaa sana iyyuu irraanfadhee jedha. Akkanumatti horumuu mati meeqoo abboo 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 as keessa maal fa'a? Waaw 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 waaw, warqii warqii faatu jira malee as keessa maal isinitti fidee abboo kana godhanii qoo akkam godhu akkatti qabatan sanuu jechuudha. Akkana maali silaa akkana godhu mooyii akkana godhu irraanfadhee jedhan taane hin taane bakka irraanfadhee jira meeqoo waan biraa. Waa iddoo kanatti bareeda, ara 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 kanatti bareeda. Akkanatti yoo barbaade akkana gootee mushurraa bareeddu ara ara waan namatti fidee lala haala kanaan haala isinitti bareeda. Mammadoon nu cinaa jiraate sila zana uffata jenna. Edaa akkanatti kan uffatan guyyaa malsii deebi'a. Ani silaa sargiin kiyya har'amee maal kana kanatti uffata. Maal anuma faatiin baana jedhe gowwaan haadha ajjeesee jedha. Sargiin kiyya dhaqqabu dhugaa maalidha inni? Maal abboo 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 abboo. Ani muufadhee kanan jira sargiin kiyya har'aa uumaa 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 sarguma fakkaata. Silaan ta'e zanaa fadhaa jedhee hiriyoonni kiyya na bira jiraatanii silaa zanaa fadhaa jedhee hiriyoonni kiyya hundi isaaniitu iyyuu hojuma isaanii caalchifatanii sargii kiyya dhufne maal maal ta'ameetu sargii kiyya dhufaniitu na wajjiniin dabarsanii sargii kiyya kan maal tabasaaca'ee iyyuu dhugaa boorsaa kana kaa jechuudha. Hiriyaa tiyya kanan baay'ee ishii jaalladhu, kanan baay'ee ishii kabaju soodirra Ishiitu naa bitee naa ergee laala waan ishii dhahaatu baay'een ishii jaaladha dhugaa. Baay'ee tokko kanan ishii jaaladhu, kanan ishii kabaju, yoon ergadhe akka daa'imaatti kan naa ergamtu, yoon ajajadhe akka daa'imaatti kan naa ajajamtu biyya baay'ee tokko baay'ee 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 tokko ishii jaaladhu. Biyya Suudiitti irraa bittee naa ergite aduu sargii keessiitiif si taana miinjeen asiin hin jiru, miinjeen asiin jiru kophaa kee sargii maali kun sargiin bareedniyyuudha. Abboo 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 kanammoo boorsaa kanammoo hiriyaa tiyya kanan baay'ee tokko ishii jaaladhu ishii kabajuuf Dubaay irraa naa bittee naa ergite waan ishiidhaa haa tolu ka waan dhigeetti nan ga'e kana ishii haa geechisu jenna ka waaqayyo bichaa homaan jira. Kanallee hiriyaa tiyya kanan baay'ee ishii jaaladhu ishii kabaju baay'ee tokko xiqqoo ishii immoo hillootti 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 waan isinitti fidina akkanumaan nyaachisa. Isheetu naa bite kanallee baay'ee tokko kanan ishii jaaladhu akkana godhe. Kanatti baatuu miti moo akkamii akkamatti baatuu miti maali baatuu miti fakkaate maali baatanii kanammoo gizeen birrii qamadii fa'aa gurguradhe jechuudha. Birrii kiyya as keessatti naqadhee as keessatti haadha ishii akkamitti banuuyyuudha. Woo ani beektee dhuunfaan akkamitti banuu eebaan eeyyani bana maali ijoollee faashiniin akkana dammuumtu keessa jiru haadha qamadattii san kophii cadhee gurguradhee taana qabirrittiis keessa godhadhaa kana kana nan godhadhaa kanammoo silaa silaa boorsaa silaa uumaa keessa godha birrii bichaa keessa godhatu akkamitti dugdarratti baadhaa kanatti baatu eeyyan kanatti baatu mala isinitti maree akkasii isiniin jechuu jaaladha hiriyoota ta'u kanan baay'ee jaaladhu kanan baay'ee kabaju tunis Dubaay irraa naa dhufte tunis Dubaay irraa naa dhufte sun immoo Suudii irraa naa dhufte waan isaanii haa tolu waaqni isaanii haa tolu isiniin jechuu jaaladha akkasumas viidiyoo kiyya isin jedhee like share gochuu hin dagatinaayi maal taate bastuu taata jedhina. Maal taate jedhina mushurraa ta'uun barbaade argitanii mushurraa laalame kanatti fa'aa uffatti mushurraan durii jechuudha. Mushurraan durii akkanatti uffatti mushurraan ammaa ammaan uffattu sila ta'eef homaan goonu garuu miila laffustaanni kiyya bicha garuu dhuunfi garuu viidiyoon kiyya asirratti mul'atu. Akkasii isiniin jechuu jaaladha yoo viidiyoon kiyya isinitti tole kaabboo laayikii tuquun dagatinaayi. Akkasumas kun kana fakkaata hixaa mushurraa isiniin jedha. Edaadoon akkanatti beeloo uffadhe nan bareedayyuudhaayi. Nan dogongoree nan dogongoree wayyoo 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 amma ammaa beeloo kana caaluuf da'uun beeloo akkanaatii miti beeloo adii zanaa fataa jedhe uffadhee zanaa itti bitte itti shirqaqqa godhu malee maal taane gaafa nasii jedhu iddoo gaafa inni biyya arabaatii galuu akkana tan uffadhee galaa jiru maalii kana godhee azaan buhaala asiinis ደግሞ qo'ame akkam godhu kana godhu cintaanii jedha kiristinaan badhaanii jedha meeqoo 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 haala kanaan didda kaa dubbiin akkamii yaa gooftaan baaseti eeyyee haala kana hin taane bakka sirrii miti moo akkamitti uffatu yaadadhe yaadadhe qoqqoqqoqqo amma kanatti daa kanatti uffata kana godhee haadha ishee akkanatti itti bittinneechee sanaafata Iban maalidha immoo kun dheeraan kun haala ani fustaana akkanaa yoo argeen beeku birrii waggaa tokko nutti dhume akkasii isiniin jedha. Arararara akkanatti bareedu. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa akkasii maal isinitti waamati wayyo wayyo wayyo. Akkasii isiniin jedha hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii mastuu tuuftaadhaan hundi keessan akka biyya keessa isa biyya ambaa keessa jirtanis mushurraa kana argitanii miti mushurraa akkatti namatti tolchitanii jechuudha. Akkasumas laayikii tuquun dagatinaa sheerii gochuun dagatinaa isiniin jechuu jaaladha. Yoo isinitti tole dammoo ka Koomentii barreessaayii waan jettan kaanitti himaayee akkamii haalli mushurrinnati kun hin bareedamu akkami laatamoo akkasii isiniin jechuu jaaladhaa fi ija qalbii irraa na hambisaayee bakka itti dogongore yoo jiraate Mastuu bakka akkanaa itti dogongortee jirta jedhaa natti himaayee isiniin jechuu jaaladhaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii, nagaarra naa jiraadhaa, nagaarra naa turaa isiniin jechuu jaaladhaa.